Obbolaan filannoon Itoophiyaa gahee jira. Argitee filannoon aadaan bikana dhufee argee jaaladhee bikiyyallee hawwu keessaa guddaan tokko filannoo kanaa jechuudha. Maaliif yoo jette otoo sagalee rasaasaa hin dhagahaminu, wanni ijaaram otoo hin diigaminu, otoo hin barbadaa'inu, nami du'ee haadhi hiyyeessaa otoo hin boo'inu, nagayaan nami hiriire namnaataa jedhu sunii bahee sagalee isaa kenne abaluuttuu bakka na bu'aa. Yaadi inni qabate deemu abjuu kiyyaan walitti dhiyaataa waliif firoomaa jedhee sagalee isaa kenneefi nagayaan garqee isaa deebi'aa jechuudha. Nami moosulleen baalli sun fuudhee uummatis filatu kan bakka bu'ee yaadi jedheen suni bakkaan gahaafii jechuudha. Yoo inni hin goon taate akka biikanaatti fakkeenyaa teermii lammaffaa yeroo lammaffaa yoo inni ammallee deebi'ee dorgomu sagalee kennuuf dida. Ka biikanaallee diraamaa adda addaa kinni qabu walumaan argaa jira. Addunyaa kanarra wanni perfektiin hin jiru obbo. Haa ta'u immoo kabiheenna jalqabirri jira akka daa'im xiqqaa daaddeen deemaa jira waan facaasanii amma gana biqiluu jiru kan immoo anaafsitu bishaan obaafatee argite arama jalaa buqqifatee xaa'oo jala godhatee aginni daraaree asheet nuu kennu nutti eeggachuu qabaa jechuudha malee kanaan duraa ilaalle waan am dhufuu jirkan lakki hin ta'u waan taaneen fakkeessanii jenne yoo harka maranne teenne dimokiraasum jedhan sunu akka hin barbaanne argisiisuu jirraa jechuudha. Kan akka sarveetti ilaaluu qabna filannoo yeroo ammaa kana. Dhugumatti yoo nagaafattee dimokiraasii sun sirnaan eeganii lakkaa'anii waan uummati filate asiin baasanii yoo naan jette ani hin beeku. Tilmaama immoo aniifatillee walumaan beekna jechuudha. Haa taatu kun immoo jalqab gaariidha obbo. Waan haara dhufu cufayyuu carra kennuufii qabna argite. Fakkeessuu maali waan fedha haa ta'u. Ka kanaan duraa darbe. Kanaa immoo carra kenna. Waan cufa caalaa immoo ati obbo. In barbaadde taana dimokiraasii kan akka feetu yoo cufa dhiigi kan kee jigee lafeen kee caccabxee callaa mootummaa jijjiiruu otoo hin taane lakki kaardiin jijjiiruu barbaada waan jedhu gabbayiiti filannoo kan irratti hirmaadhu agarsiisi. Haa ta'u immoo naannoo ati keessa jiraat keessatti haalli nagayaa ka lubbuu keetii si sodaachisoo jiraat gaafa filannoo sun ammoo sitti of eeggataa jechuudha. Hin deemin jiraachuu wayya gaafasitti yoo ammoo mootummaan nagaa eegsise nagayaan baatee galuu dandeetti deemiti filadhu. Kanaafuu obbo akkuma beektan guddoo siyaasaan beeku garuu mirgi kan kee kan bayitii exercise godhe akka inni sin dabar. Deemi hiriiri it feels good guddoo waan dassaa sin dhagahama. Deemiti abaluuttu bakka na bu'aa jedhu namatti filatu sittuu beeka namni tokkollee naksitti nimne taa'iti yaadi isaanii dhagaye TV irratti waan isaan haasaan kan taa'ii dhagaye akka gartee geemii wayitti ilaalii jechuu waan kan waan isaan godhan kan namu warangoof akkan ta'an isaanillee bakka wayii qabachuuf miti. Ati immoo nan filattu maaliif filatta maali abjuun kee? Isaan warra dubbatan kan keessaa eenyutu galmaan sii ga'uu danda'a. Galmaan ga'uu na hafuuti. Agum yaadattu eenyutu afaanii baase aboo anatu filasi nyaatu siyaa qooqaa eenyu jechuu jira. Micaqasi. Warsun keessaa immoo namsi dhiyaatu bayi filadhi kun jalqabbii gaariidha. Akka inni si jalin dabarrobo. Filannoo wal qabsiisee agasum jechuu barbaade abshiraa guyyaa gaarii sin haa ta'uuti wal argina.